Seenaa baay'ee garaa nama nyaatu kana hanga dhumaatti dhaggeeffattan malee bira hin darbinaa. Akkasumas namoota jaallattaniif sheer gochuu hin dhiisinaa. Seenaan kun seenaa akkaataa wareegama yookiin du'a gootota wangeelaa yookiin ergamoota Gooftaa Yesuus Kiristoos kan ibsudha. Ergamoonni wangeelaa waamicha isaanii booddee ergama wangeelaa itti waamaman kanaaf aarsaa hangana hin jedhamne baay'ee dabarsuun isaanii ni yaadatama. Kana malees dhumarratti harka namoota Waaqayyoon hin beekneen ni ajjeefamanii. Akkaataan du'a isaaniis akkaataa garaa garaati. Tokkoffaa akkaataa du'a ergamaa Phaawulos. Ergamaan Phaawulos Gooftaadhaan erga waamamee booddee rakkinaaf dhiphina gurguddaa keessa darbee hojii wangeelaa isatti waamamee daraa guddaa kana addunyaadhaan ga'ullee bara 70 dhaloota Kiristoosiin booda magaalaa Roomaa keessatti mootii gara jabeessa Neeroo jedhamuun mormisaa irraa kuchisiifamuudhaan ni ajjeefame. Lammaffaan seenaa wareegama ergamaa Luqaas. Ergamaan Luqaas bara 93 dhaloota Kiristoosiin booda biyya Giriikitti mormitoota wangeelatiin mormisaa irraa cituudhaan qalamee addunyaa kanarraa ni obbaafate. Sadaffaan ergamaa Maarqos. Seenaan du'aatii ergamaa Maarqos bara 64 dhaloota Kiristoosiin booda magaalaa guddoo Gibxii durii Aleksaandariyaas jedhamtu keessatti kiyyoodhaan erga qabamee booddee hanga foonii fi dhiigni isaa dhumutti lafa dhagaarra harkisuudhaan dhumarratti ni obbaafate. Afuraffaan seenaa du'a ergamaa Maatewos yookiin Leewwiiti. Ergamaan Maatewos bara 70 dhaloota Kiristoosiin booda bakka kutaa biyya Yihudaa keessatti boota waaqolii tolfamaa Juupiter jedhamu waaqessaniin ajjeefamuunsaa ni yaadatama. Akkaataan du'a isaa fannoo irratti fannisuudhaan dhakaadhaan fannoo irratti baay'ee erga reebanii booddee qottoodhaan morma isaa fannoo irratti irraa kutuudhaan ni ajjeesanii. Maarree namoonni seenaa kana dhagaa jirtan koppiliinki sheer gochuudhaan akkasumas namoota jaallattaniif sheer gochuudhaan kutaa lammaffaan immoo akka isiniif hojjetamu namoonni barbaaddan koomentii jalatti lakkoofsa 2 barreessuudhaan nu wajjiin hojii wangeelaa hojjedhaa isiniin jennaa.